Hayyee guys, assalamu alaikum jechaati. Ramadan Karim jecha as deebinee yaadi tokko bareedaa namni gisee beekta waan haaree takka dhufee yaada haaree uuma. Akkuma duraan barame gaasan irraa kaasee yaada haaree tokko finnee dhufnee arraas dhageeffadha. Keessattuu warri Ramadaana kana qubna galii isaan beekne dhageeffadha likitti. Arkaanii Islaamaa keessaa arkaanii Islaamaa ni beektan shani. Arkaanii Islaamaa shanan shahaadaa, salaata, hajjii fi zakaadha. Waan afur Rabbiin faayidaa fi miidhaa isaa hunda dubbatee jira. Garuu waan takka hin dubbanne. Tokkichaan kiyyaa anaaf dhiisaadhaa jeesan anaatu galata isaatii fi miindaa isaa naaf beekaa jedhe. Jara kaan ammoo yoo Rabbii shahaadaa qabatte Islaamummaa fudhattee salaata salaannaan gabricha Rabbii taate hajjii dheeynaan dilii irraa buufte zakaa kannannaan ajaja Rabbii fudhatte garuu soomana hin dubbanne laal. Waan ajaa'ibaa keessaa soomana hin dubbanne. Maaliif hin dubbatin soomanni? Kiyyaa kun anaa miindaa isaa beekaa anumaa dhiisaadhaa jee kana. As deebi as keessatti ilaali gaati. Ati faan keessattuu yaa nama aliif ni dhaabbatamoo ni ciisaa dambee ni dhageeffadhu gaa. Laal as keessatti waajjira jira. Soomana keessa waan jira ajjii isaa himee jira. Salaanni abbaan tokko inni salaata guddaa dhiisiu sunnaan salaata soomana keessaa salaata fardii yeroo taane caala. Harbii takka quraanni abbaan takka kudhanis ni qabama. Kana hunda dubbate ammoo soomana jeneraalii miindaa isaa anumaa qabaa jee. Soomanni hanqan takka jabaadha Rabbi biratti. Soomana jabaa kana laaffistee laaltee baatii takkitti baatii kudha takka keessaa soomana tokko jaan dhufa. Isa kana caachistee sababaa jalaattee illee Rabbiin ajji isaallee sii baay'isa. Akkasitti baatii Ramadaanaa warra gartee baatii Ramadaanaa tun amata as deemutti dhuftu Rabbi isaa bu'uun sinjaa keeritti adeero.